Yine fettuttuk a farro somma sano Disi galata sonu bacci sedano Dere galata tutti sul finanno basi Ma cara wame anatti mucasi E san sif kakati e san sinjedi Amma sivra wadutti sinni sunanjedi La fona ki satti bayena nincisi Tarandarandarandarara Tore Nagaan waaqayyo hunduma keessaniifaa baay'atu kabajamoota barattoota asoosaa yuunivarsiitii bara 2011 ramadamtanii dhufuudhaaf jettan hunduma keessaniif nagaan waaqayyo isiniifaa baay'atu keessumattiyyuu immoo barattoonni kiristiyaanaa akkuma nama faarfannaa isiniif faarfadhe kana booda arrabsamuun akka hin jirretti lakkaa'aatii murteessaa gara kaampaasii gootta amma kanan isiniin jechuudhaaf barbaade. Fellowshipping Focus Ministry damee Asoosaa Yuunivarsiitii barattoota haaraa bara 2011 gara mooraa Asoosaa Yuunivarsiitiitti dhufan kiristiyaanota kan ta'an simatee isaanii wajjin waaqayyoon waaqeffachuudhaaf akkasuma immoo isaanirraas tajaajilamuudhaaf isaanis tajaajiluudhaaf qophii isaa xumuree waan hundumaan iyyuu gammachuu guddaadhaan isin eeggachaatti jira. Baga gammaddan baga nagaadhaan gara mooraa Asoosaa Yuunivarsiitii dhuftan. Iddoon nuti itti argamnu mooraa dhuma Asoosaa Yuunivarsiitii kana karaa ba'an karaa mirgaa isaa dhiistanii karaa bitaa isaatti achi gortanii daqiiqaa 4 qofa isin deemsisa. Mooraa Yuunivarsiitii keessaa baatanii daqiiqaa 4 yookiin daqiiqaa 3 qofa isin deemsisa baay'ee dhiyoodha jechuudha. Kanaafi hundumti keessan iyyuu gammachuudhaan affeeramtanii jirtu dhuftanii keessatti. Waaqayyoon tajaajiluu waaqayyoonis immoo akkasumas namoota waaqayyoota irraa tajaajilamuudhaaf carraa bal'aa argatanii jirtu. As keessatti garuu akeekkachiisa guddaa wanti nuti cimsinee isinitti beeksifnu inni guddaan yoo jiraate kanaan dura kan beekamu gara kaampaasii dhaqanii barattoonni baay'een dibata isaanii akka mataa aaddataniitti ofirraa balleessanii galu turan. Kanaan booda garuu Asoosaa Yuunivarsiitii dhaqanii dibata ofii ofirraa haadanii galuun afeerasii hin danda'amu. Isa kanaaf baay'ee waaqayyoon hin galateeffanna. Baay'ee immoo waaqayyootti hin gammanna. Kottaati amma kanaan dura waaqayyoon tajaajilaa turtan caalatti waaqayyoon tajaajiluudhaaf carraa argattan kanatti fayyadama. Otuun kaampaasii jiru waaqayyoon hin tajaajilu taanaan yoomiyyuu carraan ani waaqayyoon tajaajiluudhaaf qabu na jalaa dhiphachaatii akka deemu itti yaaduun qaba. Yeroo kana isiniin jennu immoo namoonni hin tajaajillemmoo akkam goonaan kanarra waaqayyoon takkuma iyyuu tajaajilee hin beeku jettanii namoonni yaaddan yoo jiraataniif asitti dhufanii caalchisanii waaqayyoon tajaajiluun hin danda'amu. Namoonni kennaa adda addaatiin waaqayyoon tajaajiltanii carraansiin ammas waaqayyoon tajaajiluudhaaf qabdan dhugaadhaa carraa bal'aadha. Waaqayyoon tajaajiluudhaaf ammayyuu taanaan kan isin qabdanii jechuudha. Warri immoo ani takka tajaajilee hin beeku jettanii gara tajaajilaatti dhufuudhaaf carraansaa bal'aadha. Kunimmoo waaqayyo gooftaan hundiratti dhugaadha. Waaqayyo gooftaan guddaa godhee isin eebbisu. Affeeramtaniitti jechuun danda'ama. Carraa kana namoonni baay'een otoo ittiin fayyadamiin darbanii jiru. Barattoonni haaraa dhuftan akkasuma immoo kana duras kaampaasii keessa otoo jirtan akka haaraatti taa'aa kan jirtan kottaatii walii wajjiniin waaqayyoon tajaajila isiniin jenna. Ayyaanni waaqayyoo hunduma keessaniif iyyuu haa baay'atu. Warri kennaa qabdan kennaa keessan caalchistanii hin guddifattu hin baay'ifattu. Kana dura faarfannaa paartiin qofa tajaajiltu yoo ta'e sooloo itti dabalattanii galuu qabdu. Worshipii itti dabalatanii galuu qabdu jechuudha. Ani immoo kanarra tajaajila hin beeku namoonni jettan dibata haaraadhaan humna haaraadhaan kennaa haaraadhaan walii wajjiniin waaqayyoo hin tajaajilla. Kana booda wanti hundinuu hin danda'ama. Birmadummaatti akka nuyi jiraannuuf kiristoos birmaduu nu baase. Gammachuu guddaa isiniif qophaa'ee jiru kana keessaa hirmaadha jechuun waamicha keenya isa guddaadha. Waaqayyo gooftaan guddaa godhee isin eebbisu. Akkuma agartan tiishartii ani uffadhee jiru kun Asoosaa Yuunivarsiitii Focus Ministry kan 2010 yookiis kan 2018 jechaatii jirti. Isaayyaas 53.
Isaiah sentami sadi mo kain na agar siyo wae madya Kristos Jesus yung fayu kenya raji yeron ito dupata mida kanuti kanin ni argi siyo Isaiah sentami sadi kunija chuna kanavi kota undum tikesan yung tokotani wae kayon tajajil adara kesan arran kunich arra bhai e balala finna matti toluda achi kesatte artib drama dan wa kayon tajajil ndandama worship dilalaba kanna rajuma wane kamini wa kayon tajajil ndandama mun atalisin kesajiru bastani akka alatti argisiftanif gahadun alam yokisimo adunya shemun latchat jirtu kana qaqabu daf wa kayo goftan isasin kesakae dositani hintaina isin jalai isin badin maka Yesus ini mo isin ifa gudatu kena angkesan isa kena andura cala maka Yesus Kristus ila hadabar kota wali wajinin wak iyun tajajillah wali wajinin wak iyun wakifanna wak iyu guftan gudda gud isin ayibisu raga dabala tatif imo isa kena yon nufa esatan nama arga kaman gud akamitin nama argu danda akan jatta yota evi linki kana ratti gadini sini filakisa lakosa bila ko amma yu kaba chunna desu do wasagal toroba sagal tamitokko sagal tama afurtam en nagenye irradi sini devia do wasagal toroba sagal tamitokko sagal tama afurtama waqi guftan gudda ko disnay biskota duga wali wajin ngamacho gutran cirenye sawaqi utobiyila fa kuni inu mamindura yuno fiya disana ke sajalan kana boda dibata batani dufani dibata ofi isani kan utun tin dibata ofi tratti dibata dabalachu ayana ratti ayana dabalachu tunufta en kuni mo maqaisa etiamanne maqaisa waikenya fanolati qarabami maqa kristosi he danda ama wa qayyum ayyanasa isinif haba izu ebfama.